ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ። አትጂብኝ ውዴ፣ ያወኩት ብዙ አለ። Barakaatu akkam jirtu, hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Jirtu bakka jiraattan, bakka isin jirtan hunda nageenyaa jiraatu, jirtu fayyaa keessan isiniin jechaa, har'a eessatti argama yoo jettan, bakka itti argamu sinuu beektu jedhee yaada. Mana kana hin beektu, isiniif haaraa miti jedhee yaada. Manni kun mana eenyuti yoo jettanii, mana hajjiiti, mana dura dhiise keessa bahee jechuudha. Barriin alaa kun barrii lamaan kana qulfii nan qaba. Alaa fi kan walakkaa kana qulfii nan qaba, kan mana keessaa jijjiirratanii jiranii. Kanaafuu ani banadhee tan seene. Har'a maaliif as dhufte yoo jettanii, daa'ima kiyya fudhachuu fi daa'ima kiyya fudhachuu dhufe jechuudha. Maaliif hajjiin tolaan naa deebisuu dideera waan ta'eef, ani immoo dhufeetan daa'ima kiyya fudhadha jedhee dhufe. Kanaafuu lubbuu kiyyatu daa'ima kiyya irratti na ba'a malee har'a daa'ima kiyya dhiisee hin deemu. Daa'ima kiyya man fudhadhee deemutti, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, daa'imaan taphachuu hin jaaladhani. Maaliif daa'imni kun xiqqishoodha. Daa'ima mata tokkooti. Waa nyaachuu hin dandeessu, waan yenee ofirraa dhiquu hin dandeessu, ofii qayyarachuu hin dandeessu. Namni yoo sirriitti kunuunsee eege malee daa'imni kun homaa waan tokko ofii gochuu hin dandeessu jechuudha. Inni immoo daa'ima dhiisaati sammuu ofii isaa yoo of hin dandeenye. Ani kan hin dhufe immoo qophaa kiyya miti, nama faana hin dhufe. Namatu kaameeraa na waraabaa jira. Abbaan suni kaameeraa keessa seenuu hin barbaanne waan ta'eef, kanaafuu kaameeraa duuba dhaabatee jira. Qophaa kiyya miti. Ani erga daa'imni kiyya na jalaa baddee har'a bichaan dhufan seenaa. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, ani guyyaa baay'ee dhufee jira. Guyyaa tokko, lama, sadii dhufeera. Maaliif qophaa kiyya osoo hin ta'in haadha sabboontuu faana illee dhufnee jirra. Kaameeraa hin waraabne, viidiyoo waraabne malee guyyaa baay'ee dhufe jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, kan jidduu kana banannee, kan alaas banannee barrii ol seenne. Barrii yoo rukunnu beekaa zimmaa jedhanii mana hin jiraatiin hin beeku, namni nu jalaa dubbatu hin jiru jechuudha. Akkatti barrii reebaa oollee dadhabne, namni tokko mana hin jiru, abdiin illee mana hin jiru. Akkasitti dadhabne ofirraa tataa'aa oollee manuma kana keessa deemnaa jechuudha guyyaa hunda. Har'a immoo lubbuu qonna ba'a malee halkan illee yoo ta'e, amma halkanitti illee yoo ta'e, taa'eetuma daa'ima kiyya eeggadhee daa'ima kiyya fudhadhee gala. Tilifoona illee ittiin dawwala, tilifoona kiyyan beeka jedhee kan nama biraatiin nama biraarraa fuudhee ittiin dawwala. Tilifoona ishiidhuma dawwala ta'in jedheetu natti fakkaata, hin kaasu tilifoona na jala. Ani erga si manatti dawwala garuu inni na jala takka kaasee hin jiru, takka na jala kaasee hin beeku. Kanaafuu erga daa'imni kiyya baddeeti guyyaa tokko hirriba argadhee hin beeku jechuudha. Guyyaa tokko hin rafne. Bakka ani waan dhimma daa'ima kiyya yaada, asuma na yaada jechuudha. Na jalaa gurgurataa la, na jalaa waan tokko godhaa laata, na jalaa gurguratee qumaaraan taphataa la, waan qumaara ittiin taphatu dhabe, niitii isaatii waan masruufaan bitu dhabee waan tokko na jalaa godhaa laata. Mala dhabeetu daa'ima kiyyatti garagale jedhee bakka hirribbillee nan diduu, anillee hojii dhaquu dhiiseera. Kanaafuu akkamittiin hojjedha, daa'ima kiyya na jalaa baddee akkamitti qalbii maaliin na hojjeta jedhee hojiillee hin deemu. Bakka guyyuma guyyaan dhufee as oola. Ani immoo isaan hin argu jechuudha. Amma immoo ganamaan hin dhufe waan ta'eef rafuu jiru natti fakkaata yookiin baanii sa'a kana dura garuu hin bahu. Ni warra seeraatti illee himadhee jira. Kanaafuu isaan deemiitii ilaaliitii nu dawwalinaan jedhanii, yoon sagalee isaa dhaga'e isaanitti dawwalee isaan waama, akka mucayyoo kiyya isa gurra isaa qabanii irraa naa fuudhanii jechuudha. Ani wanti barbaadu daa'ima kiyya bichaan barbaada. Kanaafuu daa'ima kiyya fudhee gara manaa kan deemu barbaada. Isinillee du'aa naa godhaan isinin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Erga inni daa'ima kiyya na jalaa fudhatee nyaadhu dhuguu hin rafu baqaan maraachuu malee wanta tokkoyyuu natti hin hafne. Kanaafuu akka jiin daa'ima kiyya naa deebisu du'aa naa godhaan isinin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Waajirri poolisii ammuma naa dawwalii yoo inni mana jiraate naan jedhanii inni mana jiraannaan ammuma isaanitti dawwale akka dhufanii fuudhanii mana dhaatti isa darbatanii achi akka hin baane godha jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Maaliif inni tola hin beeku tolaa yoo gaafatan hin beeku achi. Kanaafuu seeratu isa danda'a seeratti inni madde seerarraa naaf haa fuudhu daa'ima kiyya jechuudha. Akka inni mana jiraatu illee du'aa naa godhaan isiniin jedha. Meetan ulaa dhadhaa mana jiranii fi mana hin jiranii ilaalaa hanga dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofaa. Ana na jalaa bani. Na jalaa banii ana siin jedhe. Maal barbaadda? Daa'ima kiyya barbaadaati na jalaa bani. Waan keessan hin barbaadu daa'ima kiyya natti gad na baasaatii cufadha. Daa'ima maali? Ajjeen naan finne wanti naa fide tokko iyyuu hin jiru. Eessa jirti daa'ima kiyya gad natti baasi? Mucayyoo fuudhee kutee? Yoom fuudhee kute? Naatti hin finne na eessa deeme? Akkamitti wallaalta jaarsa kee miti? Ani wanti isinirraa barbaadu hin jiruuti daa'ima kiyya gannatti baaseen siin jee. Irribbi si jalaan baqatuuti narraa baniin siin jee. Biyyatti hin galfadhaa. Innumti warra qabaa kan biyyatti galfatu eenyu biratti galchata? Ofii isaatiiyyuu warratti hin qabuuti eenyu galfata? Natti hin deebisne hoo akkam godhe ree? Itti dawwali gaana silkii na jalaan kaasuuti. Rasiida keessan qabu maali kan hunda rakkattuudha mooti? Maali jaarsa kee malee nama biraatiin dawwaltoo? Amma dafeeti itti dawwaliin siin jedhe daa'ima kiyya naaf haa fiduuti. Eessatti hin barbaadu bakka deemu si beekaati. Sa'a kanaan dura daa'ima duudaa fuudhanii bahanii mana keessa. Qorra isa kanaan daa'ima kana fuudhanii bahanii. Inni ofii isaatiifuu sammuu hin qabuuti. Ammatti dawwaliin siin jedhe egaa. Akkamitti hin qabdu rasiida? Amma dafii tuulaan jalaa banamee waa mana keessaa fudhachuu barbaada. Wanti fuula si balleessu tokko hin jiru. Ani waan fuula si balleessu maaliin argadhaa miti narraa bani akka keessan daba yaadan se'iniiti. Waan ati goote hin beeku immoo kiyyaati waan ati goote hin beeku. Ajji faana waan goote hin beekuuti bani barri narra. Walumaan mari'attanii fuutarree walumaan mari'attanii ati ijaarsa keetii miti isumaan mari'attee fuute atis wajjuma gan. Guddisuu yoo baatte illee egaa gurgurattee irraa faayidaa argachuu dandeessa. Eenyu bitataa? Nama baay'ee barbaada. In sobdaatu ulaa mana jalaa banu too ulaa kana isin irratti hin cabsiin. Namni sa'a kana dura hin bahu gaa mana. Baniin siin sirriitti hin cabsa barri kana. Mataa si dhukkubaa rabbuu isaa dhukkubsuuti bani. Amma daa'ima manuma keessa jirti daa'imni sajjiinis manuma keessa jiru bani. Akkamitti nagaa daa'imni raftee jirti sa'aatii kana rafti ishiini. Kabajaan bantama amma akka poolisiitti dawwalee gurra qabanii mana hidhaatti isin darban feeta. Kabajaan bana amma. Akka daa'ima kiyya na jalaatti nan itti magaa. Amma bani gaa. Bilaasha fidee of qaanessaa? Eesh akkana of qaanessu ilaaltaa qoygaa. Bana mana jalaa. Osoo isheen mana hin jiraanne hin banta. Otoo dhugumaan isheen mana hin jiraanne hin banta. Bani naa jalaatiin nan hin daa'ela daa'ima kiyya jirtiif hin jirtu. Baniin siin jedhe. Dura kan naa fiddu dura maa naan fideerre guyyaa amma kanaa. Ofii isaatiif of hin dandeenye ilmoo kiyyaadhaa maal fuudha? Amma na jalaa banneen laala. Daa'iman laala akka mana keessa jirtu bani. Eshi bani gaa dhuguma otoo jiraachuu baate qaata bantame. Amma erga daa'imni hin jiraanne bani huccuu kiyya fudhadha. Bani dha sitti uffatama maalitti gootara huccicha? Erga deebisee maal si galche? Fuutee darbitee? Atillee wajjuma darbitaa qofa wajjuma darbamtaati. Amma tolaan hin bantuure. Bani siin jedhe. Amma tolaan banuu diddaniire tolaan banuu diddanii qoy ganna dirqiin bantantu jira. Hin bantanii amma tolaan. Eshi seera mootummaa isinitti fidee akka yeroo isin bantantu jira. An viidiyoo kanallee raagaaf waraabbachuu jira. Guyyaa isin gizee isin na kadhattanii miila jalatti na kuftanii gabbaastantu jira. Wanti si godhu hin jiru. Waan si godhu yeroo sana argita. Inni mati barrii kana banta argita waan si godhu. Amma hin bantamaa hin banture. Hin bantamaa hin bantu. Amma garri ulaa kanatti hin bante asuma taa'aa oola mee akkamatti mana fincaanii seentuun si ilaala. Akkamatti kaatee waa godhattuun si ilaala. Ani asuma barri kanarra. Qabbanaa naan rakkatiini. Anumaaf yaaddaa gizee tokko tokko. Siifuu kan yaadani. Siifuu kan yaadani. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, kunoo argitanii jirtanii, barri rukutee ishii bichaatu ana qofa mana jiraa. Daa'ima ganamaan fudhatee bahee jette. Garuu sa'a kana dura namni hin bahuun kijibdi natti fakkaata. Daa'imni illee achiin illee manuma keessa jiru natti fakkaata. Ani immoo amma daa'ima kiyya fudhadhutti saalaadhuma kanarran oolee bula malee manuma kana keessa hin deemu jechuudha. Asuma keessa oolee asuma keessa bula amma daa'ima kiyya natti kennanii. Garuu shintibeetii seenuu isaanii hin oolu, kushiinaa seenachuun isaanii hin oolu. Kanaafuu anasuman taa'a jechuudha. Amma daa'ima kiyya fudhadhutti asiin deemu. Waan irra geenye kanuma argitan ta'a, kanuma walumaa nu agarru ta'a. Hanga dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofan isiniin jedha. Waan irra ga'e anuu isiniif waraaban isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, isinillee du'aa naa galchuun dagatinaan isiniin jedha. Waan hordoftaniif ulfaadhaa, kabajamaa, nagaan naa tura.